nusaba miti dhugaan dhaadanna warra eebbaati du'aa baay'anna duun nama keenya gubachuun mana sabaa gubachuun bosonaa ormummaa balleessee hin beeku jarana badiin nuuf hawwamu faallaansaa jireenya ibidduma keessatti biqila sanyiin keenya xaxee nu gaadee utuu qabnuu kaayyoo arra haalli yeroo nu fakkeessus laayyoo garuu laayyoo bitinuun saba jabboodha warra tumaa gadaan addunyaan nu beeku ilmaan oromoodha sanyiin keenya hin banne warra badu miti dagaagee addunyaa warra dhaalu nuti kakuu baduu hin qabnu hin bannu jarana eeyyee ilmaan oromoo akkasitti amana ka'umsa keenyatu warra badu miti madda keenya beekna haala oromummaan jiraatee tasga'e seenaas quba qabna erga arra keenya attamitti hin bannu jarana rasaasni akka cabbii irratti harca'ee riiree bil'aatiin mormi citee du'ee jiraata awwaalamee fayyaan boolla bu'ee sukkuummaaf rirriittaa hundumaa danda'ee maleessaa oromoon kunuunfamee miti kan inni irra ga'e garuu baduu miti arras baay'ee dhaami lakkoobsuun hin fixu akka urjii samii walorree baay'annee guunne irra dachee attamittiin badaree sanyiin waaqni tolche isinii warri oromoodha ofiin jechaa oromummaa himattanii gaddaaf gadadoo qeetti nu galchitan diinaa afrika taatanii arraba dhadhaa dibachuun eegee raasaa fiigdanii isiniif ijaarra jechaa warri galma sabaa diigdanii dhiisaa maaf dadhabdu maaltu isin rakkisee bu'aa ba'iin jireenyaa guyyaan isa barsiisee mi'aa jechaan mirqaanu oromoon kaleessa quufee dhiise si'achi qabsoo oromootu duubatti deebi'a jettanii yaaddaniitu abadan akkasii yaaddan taanaan ofii gowwomtaniittu reeffa obboleessaaf cinattotu argu sodaa cabsee qoma dhiibee kan inni harkasaa duwwaa rasaasatti fiigu sobamee sossobamee kennee kan isaa dhabee harkaa luqqa'ee qotee alagaa nyaachisee beela'ee agabee gatii joormaa isaatiif kaffaltii na'aafu galatallee dhabee murannoo dhumaatiin yookiin du'ee yookiin jiraachuutiif wallaansoo jalqabe sichi haala kamiinuu duubatti hin deebi'u qabsoon dhaloota qubee shiraggantuuf galtuutu aarsee garaacha gubee isaa subscribe